Abaa'oon filannoo irratti hirmaatamoo hin hirmaatu otoo hin ta'in filannoon hin barbaachisu. Duula hedduutu Oromoo irratti gaggeeffamuuf deema. Warri kaabaa Oromoo loluuf deema. Eertiraan dhimma Oromoo keessaa harka baafachuu qabdi. Aniif obbo Shimallis ijoollee qaba. Oromiyaatuma qabu. Aniif innis biyya biraan qabu. Karaa nagaa gaafa qabsoofnu gaaffii bilisummaa qabanneeti. Gaaffii bilisummaa muka qabannee fi impaayera irraa bilisa ba'uufi. Kan ammoo ana caalaa kan amma gochuu danda'u obbo Shimallisidha. Wayyaanee loluu barbaadu nus loluu barbaadna. Tuulamni Arsii jiru amma Arsii walii wal qixa miti lakkoofsisa. Yoo inni karaa nagaa dadhabame biyyi kamuu loleeti bilisooma. Daawud Ibsaa inni filatame kora darbe irratti. Bilisoomuudha qabnaa biyya ta'uu qabna. Itoophiyaan weerartuudha Oromiyaaf. Daangaa amma jiru kana hin fudhannu malee Oromiyaa ka jedhamtu garuu jirti amma. Oromiyaan Itoophiyaan impaayera keessaa ba'uudha qabdi. Qabsoo karaa nagaatiin garuu bilisoomutu danda'a. Filannoon biyya kanaaf amma hin barbaachisu. Gaafa biyya kana dhufanii qawwee Oromoo ittiin ajjeesan qofa qabatanii dhufani. Rakkoo biyya kanaa haasa'anii dura furuutu barbaachisa. Amma filannoo gochuun hin danda'amu. Federaalizimii kanuu nun ga'uu nun barbaachisu nuti bilisoomuudha qabnaa jenna. Itoophiyaan impaayeradha jettanii amantu? Impaayeradha. Impaayera jettanii amantu eegam tokkoon biyya kana seeraa fi dambii ishee kabajanii filannoodhaan dorgomuudhaa fi biyya keessa jirtu. Gam tokkoon impaayera jechaa gam tokkoon biyya jechuun ni ulfaatu. Qabsoon silaa otoo akka yaadnetti milkaa'ee karaa nagaa akka barbaannetti sossoo'amaa jira ta'e milkiin gaariin karaa nagaa utuu ta'edha. Kanaafidha Itoophiyaa keessa jirra. Karaa medabala paartiitu jira. Biyya kana maqaaf heera mootummaa karaa nagaa qabsoofnee dhufne. Karaa nagaa gaafa qabsoofnu gaaffii bilisummaa qabanneeti. Gaaffii bilisummaa muka qabannee fi impaayera irraa bilisa ba'uufi. Karaa lolaa qofadha milkaa'ama ka jedhamu hin jiru. Karaa nagaa qofas miti. Yoo inni karaa nagaa dadhabame biyyi kamuu loleeti bilisooma. Lolatee bilisooma. Kan otu ta'e immoo garuu milkii guddaan ka argamu karaa nagaa otu ta'edha. Manni rakkoo keessa jira garuu ittuma jirra. Malee impaayera keessadha jirra. Itoophiyaan weerartuudha Oromiyaaf. Tole amma addi bilisummaa Oromoo qabsoo yeroo eegalu wallabummaa Oromiyaa fi bilisummaa Oromoo kabachiisuufidha. Gariin uummataa garuu amma Oromiyaa bilisoomtee keessa jiraachuu hawwaa gariin immoo Itoophiyaa dimokiraatofte keessa jiraachuu yaada jedhu qaba. Isin akka adda bilisummaa Oromootti ilaalchi isin qabdan maalidha? Ejjennoodhuma adda bilisummaa Oromoon qaba. Oromiyaan bilisoomuudhuma qabdi. Of course Itoophiyaa dimokiraatofte keessa jiraachuu ka jedhu paartiinuu jira miti ofee konfaayuu jiru. Inni qofaasaa hammina miti. Kan murteessu uummatadha. Nuti akka adda bilisummaa Oromootti anis kan hin amanu Oromiyaan Itoophiyaan impaayera keessaa ba'uudha qabdi. Bilisoomuudha qabdi. Ni bitamte. Isin filannoo kana irratti Oromiyaa bilisa baasuudhaaf dorgomaa jirtu jechuudha. Akkasuma ana qofaa miti adda bilisummaa Oromootti akka adda bilisummaa Oromootti isin gaafata. Akkas. Kanaafiyyuu biyya kana kan isin dorgomaa jirtanii biyya Oromiyaa biyya gochuufidha jechuudha. Oromiyaa ijaaruuf biyya Oromiyaa jedhamtu fiduuf. Oromiyaan weerara Minilik dura akka turtetti akka deebituuf. Namoonni baay'een akka jedhanitti impaayerri kan diigame erga Haile Sillaaseen kufee booddeedha. Dargiin eegii kufee immoo inumaayyuu Rippaabilika Itoophiyaatu ijaarame malee impaayera wanti jedhamu hin jiru jedhu. Isin maalirra dhaabbattanii Itoophiyaan impaayera jettu? Akkamitti ijaarame? Rippaabilikiin akkamitti ijaarame? Uummati gaafatame? Uummati filate? Hiree murteeffannaa uummataatiin mirkanaa'e? Takkaa Itoophiyaan hundee ishee irra hin sossoofne ammayyuu namootatu wal jijjiire. Paartiitu wal jijjiire. Paartiin Itoophiyaa sana bulchanii kaaraakteriin isaanii adda adda. Gaaffiin isaanii adda adda. Namoonni Itoophiyaa bulchanis impaayeruma sana itti fufsiisanii garuu amala adda addaa qabu. Diktaaterummaa irratti Mangistuu Hayilamaariyaamiif Mallas wal caalu. Akkatti Mallasii fi biyya kana bulchee fi akkatti amma Dooktar Abiyyi bulchanii waliin fakkaatu. Garuu impaayeruma itti fufsiisan. Egaa amma immoo filannoon jira. Filannoo sana immoo itti amantiin kan biyya keessatti filannoo kanaan jijjiirama fiduu dandeenya jettanii Itoophiyaan impaayera jettanii amantaanaan filannoodhaan jijjiirama fiduu dandeenya jettanii amantu? Qabsoon karaa nagaa rakkoo keessa jira. Qabsoon karaa nagaa kun akka yaadametti sochii siyaasaa akka malee dhiphate kana. Mootummaan tarkaanfii adda addaa fudhatee sirreessee uummati walitti qabamuu, ijaaramuu, haasa'amuu, waa walii ibsuu miseensonni keenya miseensota keenya qofaa miti paartii biraas akka barbaadanitti Oromiyaa keessa heera biyya kanaa eeganii seera eeganii tu seeratti hin bu'iin uummata isaanii ijaaranii dammaqsanii barsiisanii walga'ii godhanennaan Oromoon bilisummaa filataa jedhee tan amana.
Kana jechuun immoo ni bilisoomna jechuudha. Amma rakkootu jira. Waajjira tokkittiidha qabna beektaa miti gullalleedha. Qabsoon karaa nagaa rakkoo keessa jira. Qabsoo karaa nagaatiin garuu bilisoomutu danda'ama. Dirreen siyaasaa dhiphate kuni fooyya'ee bilisummaa qofaaf miti. Nagaa biyya kanaafuu murteessaadha. Guddina biyya kanaafuu murteessaadha. Namni bilisummaadhaan osoo soso'ee, namni bilisummaadhaan yoo jiraateedha, sammuun isaa sirriitti yaada. Yoo sammuun isaa sirriitti yaadeedha hojjeta. Yoo hojjetedha immoo guddata namni. Hojii malee abdii malee hojiin hin jiru. Hojii malee immoo guddinni hin jiru. Bilisummaa qofaaf osoo hin ta'in har'umayyuu sarara kana dirreen siyaasaa kun utuu fooyya'ee milkii fida. Biyya hunda saba hundaaf Oromoo qofaaf miti biyya kanaafu. Garuu inni kuni sirraa'ee jennaan Oromoon karaa nagaa bilisummaa filataa jennee taphanna. Addi bilisummaa Oromoo deebi'ee waraana ta'uudhaaf carraa ni qaba? Amma nuti karaa nagaatti jirra. Waraannis dirree jira. Waraanni bilisummaa Oromoo dirree jira. Isa waliin quunnamtii hin qabnu. Inni kuni filannaa miti. Ani ta'uu dhiisuu nan danda'a amma ni dulloomeera. Garuu simbirruun ni falmatti yoo jabeessite qabdi si ciniinti. Simbirrillee si ciniinti nama dhiisiti. Karaa hundaa itti dhiphisanii cufaninnaan namni karaa hafuura baafatu barbaada. Kun immoo Oromoo qofa irratti miti ka'ee gale. Karaa nagaa sossa'uun gaafa dadhabamu Eertiraan humnaan bilisoomteetti. Warri Tigraay dargii humnaan cabsanii aangoo qabatan. Kuni dhimma filannoo miti. Si galee neecharii uumaa ilma namaati. Yoo akka malee hacuucce karaa keessaa boo barbaada jechuudha. Amma nuti qabsoo karaa nagaattidha jirra. Amma immoo isin paartiidha biyya keessa jirtu. Dambiin keessan kan fooyya'ee jira immoo dambii yeroo waraanaa baafattanii ni amma geggeeffamaa jirtu. Dambii waraanaa kan jedhamu hin jiru. Qabsoo karaa nagaa fi karaa hidhannooti. Kan hidhannoon filatamee fi bara dargiis bara wayyaanees kan nagaa sun waan cufameef malee dambii waraanaa kan jedhamu hin jiru. Erga waraana ta'eeti waraanni dambii itti buluu qaba malee kaayyoo keessas heera keessas seera keessas waraanaaf kan jedhamu hin jiru. Bilisummaa fida qabsoof. Bilisummaan kun immoo karaa nagaa ta'eedha filanna. Karaan amma bara dargiis kan yaadamu miti karaa nagaa qabsaa'uun abaa'oo qofaaf miti paartii biraa kan jedhamu hin jiru isa paatiin ala. Bara wayyaanee sabaa'uun dhiibameeti ba'e. Malee waraana filatee waraana barbaadee ka deeme miti. Waraanni dirqama filannaa isa dhumaa ta'e kan itti deemamedha. Out of the box jedhamu yaada bilisummaa yaadaa hin jiru. Yaada addaa namni fidee akka gantuutti ilaalama yookaan immoo yaada addaa haasa'uun hin danda'amu adda bilisummaa Oromoo keessatti wantuma achii gadi diriiree fudhachuu fi sana hojiitti geeddaruutu dirqamadha jedhanii yaadu. Namoonni baay'eenis kana hin komatu. Kun egaa bulchiinsa keessaati. Isa yeroo adda addaa akka yeroon eeyyametti kora qaba. Kora gaggeeffata adda bilisummaa Oromoo. Achittidha jijjiiruu qaba warra kana komatu. Bara gadaakee bara hoggansa gadaakee kuni hammaateera lammata filatamuu hin qabdu. Lammata aangootti deebi'uu hin qabdu jedhee fooyyeffachuu qaba. Namni akkas jedhan yoo jiraatan. Yaada addaa ka jedhamu fakkeenyaaf amma anaaf ifa miti gaaffiin kee. Bilisummaadhaan ala yoo ta'e inni miseensa keenya ta'uu hin danda'u. Hin fudhannu anis hin fudhadhu jechuudha. Istiraateejiin akkam ta'uu qabaa. Qabsoon akkamitti guddata ka jedhu namni yoo yaada fide immoo fakkeenyaaf yoon ani hooggana ta'e bara gadaa koo kana kuni hamminatu jira yoo ta'e kora isaatti aanuu irratti kana irraa harcaasta jechuudha. Warri kun akka aangootti hin deebine goota. Falli biraan jiru. Kuni OLF keessatti qofaa miti. Paartiin hunduu kora gaggeeffata. Gadaa isa darbe irratti hir'ina jiru gabaasa dhiyaata. Riippoortiitu jira. Hamminatu dhalateera jedhamee qeeqamee kan seeraan gaafatamu soo jiraate seeraan gaafatameeti isa itti aanu irratti fooyyeffata jechuudha. Malee yoo kana ta'uu baate hamiidha. Ani immoo hamiif deebiin kenna. Kora gaggeeffame irratti wanta akkasii mudatee beekaa yookaan carraan waan akkasii namoonni yaada kaasanii kennuu si mudatee beekaa? Amma korasa Eertiraatti isa gara dhumaa kana ta'e irratti hirmaadheerani. Si galee namni tokkoyyuu OLF keessatti yaada naman dhaggeeffattanii jedhee kaasee hin jiru. Nageenya achuma hin jira. Viidiyoon isaa jira guutuun isaa. Namni kaasee hin jiru. Gabaasni dhiyaate raawwii gadaa darbe isarratti korri mari'ate ka irraa hir'isu gabaasa sanarraa hir'ise ka itti dabaluu dabalee waan baay'eetu sirraa'ee inni ati jette kuni garuu hin kaane. Inni kanaan ala yookaan immoo hamiidha jechuudha. Hamattuun immoo waaqa ishee hamatti. Addi bilisummaa Oromoo maal akka murteeffatu hin beeku anisichi. Dura rakkoo keessa isaa fudhachuu qaba.
filannoo dhumtiin barbaachisu hin jedhamu. Biyya kana keessatti filannoon biyya kanaaf amma barbaachisu. Yeroo hundaa utuu hin ta'in amma barbaachisu. Amma haasa'anii taa'anii mootummaa dhumtiin nama jiru kun mootummaa akka ta'etti taa'ee rakkoo biyya kanaa haasa'anii dura furuutu barbaachisa. Amma filannoo gochuun hin danda'amu. Faranjii gammachiisuu fakkeessuuf maallaqi biiliyoonaan itti dhangala'uu hin qabu. Kanaaf jedhamee namni walitti bu'ees namni hidhamuu ajjeefamuu hin qabu. Amma naannoo Amaaraatti gaggeeffamuu danda'a filannoon. Fakkeenyaaf filannoo darbe irratti naannoo Amaaraatti mootummaan kun sirriitti mo'ee jechuudha. Akkasitti namana. Naannoo Amaaraatu hunda caalaa filannoo sirnaa gaggeesse mormitoonni illee lakkoofsaan hin beeku malee paarlaamaa seenaniiru. Dorgomanii mo'anii naannoo Amaaraatti. Finfinneetti illee mo'ee mootummaan kun. Oromiyaatti garuu dorgommiin hin turre. Jira. Abaawoon hirmaateera, Kaafaawwan hirmaateera. Eenyu hirmaate an biraa akka dorgomu. Naannoo Amaaraa Finfinneetti garuu ni mo'ee dorgomeedhuma mo'ee mootummaan kun jechuudha. Amma immoo naannoo Amaaraa iyyuu hin jiru filannoon ta'uu hin danda'u lolatu jira. Eela filachuufati sammuu bilisummaatiin yaaduu qabda. Kasi sodaachisu jiraachuu hin qabu. Kasi doorsisu jiraachuu hin qabu. Nani dhamaa laata akkasan ta'a laata itti yaadda'uu hin qabdu yaaddoo keessaa ba'uu qabda. Amma waan baay'eetu walitti dabalamee biyya kana rakkoo keessa seensise lolatu jira. Akka Tigraay mootummaan kun jiru quba qabda. Miti mootummaan boordiin filannoo TPLF hin beekoo dheeraa TPLF immoo ammayyuu dheengadda ibsa baasaa turan bara. Walgahii godhatanii nan jiraa jedheeraa waraana qaba. Ansaan immoo addayyuu. Waraana guddaa qabu waraana mootummaatiin walgitu. Hidhannoo mootummaatiin walgitu qabu. Tigraay filannoon gochuun hin danda'amu jechuudha. Amaara keessatti filannoon akka yeroo darbeellee godhamuun hin danda'amu. Oromiyaa keessa lolatu jira. Qaala'insa jireenyaatu jira. Hojii dhabuutu jira. Sabaaf sabatu walitti bu'a. Lolli kun iyyuu firoontiin isaa hin beekamu. Sabaaf sabatu walitti bu'a. Ka hidhatee jirutu mootummaa wajjin wal lola. Eenyutu eenyu akka lolu iyyuu bakka tokkotti hin beekamu. Kanaafanii abaawoon filannoo irratti hirmaatamoo hin hirmaatu otoo hin ta'in filannoon hin barbaachisu jedha. Filannoo dura biyyi kun teessee mari'achuu qabdi. Mari'attee rakkoo ishee furachuu qabdi jedhee tan amanaa jechuudha. Marsaa lama walitti aansee dhaabni hirmaatiin hafe tokko akka seera boordii filannootti hin haqama. Akka paartiitti biyya kana keessatti ni ilaalamu. Tarii akka carraa akka mijattan kanatti yoo hirmaachuu baattanii addi bilisummaa Oromoo carraa haqamuu qabu yoo kun haqamee. Amman yaada kun ibse malee addi bilisummaa Oromoo ni hirmaatamoo ni hirmaatu hin beeku. Ani miseensa waan ta'eef hooggantoonni gaafa yeroon isaa ga'u miseensa nutti mochu. Amma yaada dhuunfaa kun sitti hime filannoon hin barbaachisu kan hin jedhe malee OLF hirmaachuuf murteesseera moo dhiisuuf murteesseera hagawanaa waan nutti himamee jiru miseensatti. Hoogganoonni murteessanii gaafa yeroon isaa ga'u miseensaaf ibsu jechuudha. Yeroo baay'ee hayyu dureen adda bilisummaa Oromoo Eertiraan iyyuu nu cabsuu hin dandeenye jedhu yeroo haasaa taasisanii hariiroon adda bilisummaa Oromoo fi Eertiraa maalidha? Eertiraan maaliifidha kan adda bilisummaa Oromoo cabsuu barbaaddu turte yeroo sanatti? Egaa ati afaan isaanii hin beektu biyya sanaa namni haasa'u pirezidaantichuma miti miidiyaatti televezyiinii tokko qabu isarratti dhiyaate nama biraaf hin eeyyamamu. Inni federaalizimii Itoophiyaa morma. Bilisummaa dhiisiitii federaalizimiinuu ni guddatee jedha. Hagaan addaan fagaatu laale. Nuti federaalizimii kanuu nuun ga'uu nuun barbaachisu nuti bilisoomuudha qabnaa jenna. Pirezidaanti Isaayyaas immoo kan isaan jedhani federaalizimiin kun sirrii miti jedhanii ifatti dhaasa'u. Bara Mallas irraa jalqabee jechuudha. Hin fudhannu. Akkuma durii sanatti dur ji'oogiraafiidhaan miti bulchiinsi. Wallaggaa kutaa Wallaggaa jedhaniiti Beenishaangul keessa jira, Oromoo keessa jira, Shinaashaa keessa jira, saba hedduutu jira. Oromoon qofaasaa bari gaafas kutaa tokko iyyuu hin qabu. Kutaa Harargee jedhaniiti Somaaleef Oromootu jira, Harariitu jira. Akkasitti ta'uu qaba. Ji'oogiraafiidhaan malee akka federaalizimiin saba irratti hundaa'e kun ijaaramuu hin qabu. Afaan saba ka jedhamu kun sirrii miti jedheeti muru. Bilisummaan immoo sirraayyuu fagoodha. Kan ammoo gaafa achitti nuti itti dhadhagne waajirri achuma jira gaafa nani achi dhaquyyuu waajirri adda bilisummaa Oromoo dhoksanii immoo miti. Dhoksanii waan wanni godhanutu hin ta'in nuti Oromiyaa bilisoomtuun barbaannu jedhani. So nuti lafa isaanii barbaanne jechuudha. Malee isaan bilisummaa keenya akka deeggarani maaliif isaan immoo advanteejii isaaniif nu barbaadan. Wayyaanee loluu barbaadu nus loluu barbaanna. Walitti hirkanne jechuudha. Malee waan dhoksee haasa'een qabu federaalizimiin saba irratti hundaa'e kun hin ta'u jedhaan nuti immoo sirraayyuu fagoo bilisummaa gaafanna.
addaan bahiin keenya dheeraadha jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo yeroo achi turetti tarii miidhaarra ga'eef yookaan immoo wanta isaan bilisummaa hin barbaanne yaaluu sana bahuufidha moo jaalala biyya Itoophiyaatiif Itoophiyaan akka weeraramneefidha kan addi bilisummaa Oromoo waraanu. Eertiraan dhimma Oromoo keessaa harka baafachuu qabdi. Pirezidaanti Isaayyaas guyyaa bilisummaa isaanii yeroo darbe akkuma isin jedhan afaan isaanii nan beeka Oromummaa irratti lola labsani. Oromummaa fi Kuush irratti lola labsani. Uummata Eertiraa moo walakkaan isaa Kuush. Ufuma isaaniiyyuu. Yaada Kuush Empire jedhuu fi yaada Oromummaa jedhu irratti lola labsan ifatti. Waa Oromoo dhiisuu qabu. Qaamaan fizikaalii garuu amma lola Oromoo irratti Eertiraan gochaa jirtu ani quban qabu. Akka yaadaatti garuu Oromummaaf yaadi Kuush jedhamu diina warra kaabaati jedhee taasise. Isa kanadha mormee yeroo ta'an isa akkasumatti yaada jechuudha. Osoo Itoophiyaa fi Eertiraa wal lolteeti yookaan lolli gidduu isaaniitti jalqabeeti lola sana irratti gara Itoophiyaan gortu. Oromoota yeroo mammaaqu kateessumatti jibbanii kaatee namatti sirbiti jedhani. Ufii koo loluu dhiisiiti ani lolli ta'uun qabu jechaan jira. Lolatu hin barbaachisu naannoo kana. Naannoon kuni rakkina guddaa kana caalu keessa seenti. Lolli Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti ta'uun hin barbaachisu. Waan inni barbaadamu jiraate karaa nagaatti dhumatu qaba inni ta'aman malee ufii koo loluu miti lolumti barbaachisaa miti biyya kanaaf jedhetan nama. Al tokko karaa nagaa gaafatanii wanta dhabdanii gara lolaatti adeemuu danda'a. Tarii akka tasaa yoo uumameedha malee lolliin uumamaa miti angos gaaffiin koo. Lolli yoo ka'es ani hambisuu hin danda'u. Ani hambisuu hin danda'u ufii koo garuu keessaa hafuu hin danda'a. Mitiire ufii koo hafuu hin danda'a. Ani lolu. Otuun lola mormuu maaliif lola? Moo amma umriin koos deemeera loluu hin danda'u. Yeroo garaa garaatti cabiinsa akkasii kuni adda bilisummaa Oromoo maaliif mudata? Inni sababni isaa baay'eedha. Of course qabsoo keessatti adda bilisummaa Oromoo qofa miti kun kan mudate warri TPLF yeroo 3-4 adda cabaniiru. Innan keenya immoo sababii hedduutu jira. Namni ni ifata. Ni dadhaba bara ilmi namaa. Gaafa dadhabu kana nan dadhabe nan dhiisaan jedhu sababa barbaada. Akkuma nama karaa deemu kana akkuma du'aaf jireenyaa namni hin dhalataa hin du'aa miti. Dullooma akkasuma miti. Qabsoon gaafa dheeratu haaraatu itti dabalama isa turetu keessaa ba'a. Feermaata adda addaa qaba. Inni harca'a. Inni kun immoo gaafa qabsoon dheeratu inni guddata. Gaafa dubbiin dheerachaa dhufu, gaafa dubbiin hammaachaa dhufu, namni abdii kutaa dhufa. Dhaloonni immoo itti fufa, inni haaraan immoo itti dabalama. Inni asii inni amma jiru kuni dubbiin isaa seeraan waan qabamee jiruuf yaada irratti hin kennu siin jedheera. Inni sana duraas yoo ta'e kanuma. Karaa biraa immoo dhiibbaan alaas jira. Warri nun jaallanne jiru miti warri nun feene. Isaanis irratti hojjetu. Akka nuti adda facaanuu barbaadu. Qaama hedduutu irratti hirmaata. Dhimmi Oromoo kun bare teessumni isaas guddinni isaas qaama hedduutu akka dhimma isaatti akka ilaalu taasisa. Inni kunis dhiibbaa qaba. Garuu warra guddaan qabsoon gaafa dheeratu waan akkasiin ni mudata jechuudha. Rakkoo keessaa tariitii furuudhaaf yaalamee beekaa kanaan dura rakkoo keessaa yoo ta'e bulchiinsa rakkoo bulchiinsaa yoo ta'e rakkoo aangoo yoo ta'e. Gaafa adda ba'anii qaama ce'umsaa jedhanii deebi'amee mari'atamee walitti deebi'ameera. Marii yeroo dheeraa godhame. Oromoon manguddoonni irratti hirmaatanii namoonni siyaasaas irratti hirmaatanii wal dhabdeen sun hafee amma tokko ta'ee taa'amee jira. Inni akkasitti milkaa'amne immoo jira. Amma saqacaa waliin sirriitti milkoofne. Walumaan jirra jechuudha. Yeroo baay'ee humna haaraa gara aangootti fiduu irratti yeroo baay'ee adda bilisummaa Oromoon komatama. Hooggansa keessas hamma ni beekutti Jaaldaa'uu Ibsaan waggoota 30 oliifidha kan isaan jiran. Adda bilisummaa Oromoo hoogganaa kan isaan jiranii bara aangoo irratti seerri keessa waan jedhu qaba tarii. Qoodu ka jedhamu qabsoon rakkoodha. Akka reeshinaatti kan namaa qooddu miti. Namni rakkoo kana fudhatee dhufuu qabaachuu. Fedhii isaatiin miseensa adda bilisummaa Oromoo ta'uu kan danda'amu fedhiidhaan. Humnaan namni ta'u hin jiru. Rakkoo kana fudhatee dhufuu qaba dargaggeessatti jettu kun. Gaafa dhufu immoo abbaan aangoo qooduu danda'u hin jiru adda bilisummaa Oromoo keessa namni tokko iyyuu.
waggaa afuriin shan yeroo adda addaa wal caalaa yeroonsaa koratu gaggeeffama. Kora kanarratti gumii sabaa fi shanee gumiitu filatama. Koratu filata jechuudha. Yoo korri hin filatiin jaarsa haa ta'u dargaggeessa karaa itti aangootti dhufuun qabu. Korri immoo raawwii bara darbe ani hojjedhe dandeettii koo murannoo koo waan inni ani buusuu danda'u gara fuulduraatti ilaaleeti filata. Ifatti godhama korri kun. Filannaan gaafa gaggeeffamu garuu icciitiidhaan. Kanaa achi karaan itti dhufan hin jiru. Daawud Ibsaa inni filatame kora darbe irratti. Amma gadaa lama jedhamee taa'eera. Isa amma biyya kanatti godhame kana irratti quban qabu yeroo saniin jiru beekta mana hidhaan ture. Korri tokko gaggeeffameera ergaas galanii. Isa ammatti waggaa 5 jette sana isa irratti maal akka jedhan hin beeku. Garuu sana dura gadaa lama. Gadaa lama jechuun yeroo lama jechuudha. Akkasitti taa'aa ture. Moo amma dargaggoo baay'eetu jira. Hojii raawwachiiftuu keessa dargaggoonni turaniiru. Miseensa gumii sabaa keessa amma dargaggoonni hedduutu jiru. Akka ilaalcha keessanii yookaan akka ejjennoo keessanitti Oromiyaa biyya gochuuf dhama yookaan isin falmaa jirtanii yeroo Oromiyaa biyya gootan kana keessatti sabaaf sablammoota biroo warreen Itoophiyaa keessa jiranii fi adda bilisummaa Oromoo akkamitti ilaalchisu? Oromoo fi Oromiyaa jenna. Oromoo ka jennu anaafsi yookaan guutuutti ka Oromoo irraa dhalatu yookaan walakkaadhaan ka Oromoo irraa dhalatu. Ani Oromoodha erga abbaan isaa ofiin jedhe jechuudha. Namichi walakkaadhaan Oromoo irraa dhalatu gara biraa filachuu danda'a miti jechuu danda'a. Kuni Oromoodha jechuudha. Oromiyaan hansaati. Oromiyaan immoo sababoota ammatti jettu kana ufitti dabalata jechuudha. Amaarri jira, Guraageen jira, hambiraas jiraachuu danda'a. Sabni biraas warri amma Oromiyaa keessa jiran. Isaan immoo lammii Oromiyaati. Oromoo miti garuu lammii Oromiyaati. Mirga biyya kanarratti mirga Oromoon qabu jechuudha. Akkasumatti amanna. Gaaffiimtu ijoo adda bilisummaa Oromoo yeroo ammaa eegii paartii ta'ee biyya galii booddee maal dhasa jedhumee walitti qabaatiin itti hima? Gaaffiin jijjiirame hin jiru. Bilisoomuudha qabnaa biyya ta'uu qabna. Waan ni deebi'an immoo jiru. Akkuma jalqabate kaaftee daangaa amma jiru kana hin fudhannu malee Oromiyaa ka jedhamtu garuu jirti amma. Addunyaatu beekaa miti. Nuti daangaan Oromiyaa kana qofaadhaan jennu. Digiriidhaan taa'eera. Icciitota hin ta'in kaartaa ni argita miti. Adda bilisummaa Oromoo kaa'eera. Inni kaabaan, kibbaan, dhiyaan, bahaan digirii hagana irratti argama jedhamee taa'eera. Oromiyaan amma jirtu kun isan guuttu. Garuu Oromiyaa dhumti jedhamtu kun jiraachuun isheeyyuu gaaffii tokko deebisuudha. Afaan Oromoo, aadaa Oromoo, ijoolleen Oromoo afaan isheetiin barachuun kun deebii guddaadha. Waan baay'eetu deebi'e. Moo hagasuma immoo kaafee jiraachuu. Sigalee hagasuma kaafee jira. Bilisummaatu hafee federeeshinii keessattuu daangaan keenya kun sirrii miti. Amma federeeshinii keessa utu jirruyyuu, utu Itoophiyaa waliin jirruyyuu Oromiyaan amma jirtu kun sirrii miti. Oromiyaa sirrii miti. Wallootti kaafee jira. Karaa Sumaalee kaafee jira. Keessumaa bara wayyaaneeti jalqabame beektu miti Harargee Baalee lafa isaarraa buqqa'ee karaa gama daangaa Sumaaleetiin Beenishaangul illee Oromoo irratti duulte bara. Beenishaangul illee Oromoo irratti duulchise. Kaka'umsa Beenishaangul miti kun. Kaka'umsa bulchiinsa mootummaa Ihaadigin ta'edha. Inni Sumaalees akkasuma. Waraana mootummaan ijaareetu Alshabaabiin loluuf deebi'ee Oromoo irratti duulee Oromoo lafarraa buqqise. Innumti heerri mootummaa Oromiyaadha jedhee beeke kuniyyuu hin cabe jechuudha. Karaa Moyaalee beektaa daangaan Oromiyaa meeqa akka fudhatte Sumaaleen kiiloomeetirii 300. Kiiloomeetirii 300. Kunoo Wallagga Ona Shanjaa faannoo qabatee jira. Isuma federaalizimii kana keessattuu siin jechaa jira. Innuu ni cabe. Moo gaaffiin keenya isa achi taa'u qofaayyuu miti. Kanaaf kaafee baay'eedha jechuufan jedha. Osoo Oromiyaa biyya gootaniiti raayyaan walloon kan isaan jiran naannoo Amaaraa keessadha. Daangaa sana akkam goote jechuun gidduu kana kan jiran naannoleen biraa jiru. Gidduu kana kan jiranii isa kana akkamittiin gara Oromiyaatti makuu yaaddu? Naannoon Oromiyaa keessa jiru ogaa naannoo Harariiti miti.
qofaatti naannoon biraan jiru. Naannoo Oromiyaadhaan marfamee jiru Harariidha. Isaan akkasumatti itti fufu akka fedhii isaaniitti. Akkuma Oromoon mirga hiree murteeffannaa qabu sabni kamuu mirga hiree murteeffannaa qabu. Waan daangaa immoo kileer goonee keenyarra nuti. Digiriidhaan addana as jennee keenyarra. Daangaa irratti bakka falmiin saba biraa waliin walitti jiru. Hiree murteeffannaatiin mirkanaa'e. Hiree murteeffannaa ati eenyu taataa'e bakka hunda miti amma. Amma fakkeenyaaf sulultaa jira falmiin hin jiru miti. Asallaa jira hin jiru. Daangaarra karaa Amaaraas haa ta'u, karaa Somaaliyaas haa ta'u, daangaa uummati wal keessa makee waliin jiraatu suni bakki walitti bu'iinsa fidu hiree murteeffannaa uummataatiin mirkanaa'a. Yoo barbaade ani Somaalee dhachuu danda'a, yoo barbaade ani Oromoo dhachuu danda'a. Akkasitti wal dhabdee akkasii furraa jenna. Yeroo baay'ee waa'ee lafa tuulamaa fi qotee bulaa tuulamaa irra deddeebiidhaan dubbattu baay'ee quuqamtanii haasoftu. Maaliif irra deddeebiidhaan haasoftu waan kana nu ibsuu dandeessu? Oromoon Itoophiyaan Oromoonuma garboomfatte hundayyuu. Immoo bakka isaan teessuma godhatani. Asii ka'an miti kun Minilik fa'aa Shawaa kana asuma dhiyoo lafa nutti dhiyoo kanaa ka'an. Dura tuulama irratti duulani. Abbichuu fa'aa, Galaan fa'aa, Yakkaa fa'aa, Qaallitti irratti duulani. Walakkaan Oromiyaa kuni bari gaafa lola Adawaayyuu Itoophiyaa keessa kan hin seeniin jira. Fakkeenyaaf Booranni Itoophiyaan turre gaafa. Warra kibbaa keessaa Boongaati achi. Boongaa jechuun lafa warra Kafaa, Kafichoo. Isaa achi bari Itoophiyaan turre. Atse Minilik lola Adawaa boodadha warra kanatti kaduule, Boorana fe'itti kaduule. Tuulama irra inni ture teessuma isaanii godhatanii Finfinneedhuma ilaalteetii tuulamni maal ta'e jette ilaaluu dandeessa. Mee leeqaa nama Finfinnee fakkaatti. Uummati Wallaggaa Itoophiyaadhaan hin bitamnee jechaan jiru. Uummati Maccaa hin bitamne Itoophiyaadhaan jechaan hin jiru. Arsiin hin bitamne, Itu Humbanni hin bitamne, Sikoomandoo hin bitamne, Booranni hin bitamne Itoophiyaadhaan jechaan jiru. Miidhaanii tuulamarra gahee garuu adda. Sigalee hanga dhiyoo kanaatti qeeqaan babbaan gaafa du'u Bataskaanas hin dhaqne bakka awwaalcha Musliimaas hin dhaqne tuujumni hanga umurii kanaatti ture bakka itti Oromoon awwaalamu. Jira akka warra tuulama. Ganda amma nuti jirru kana. Ganda amma Bataskaanni Mikaa'el jedhamu CMC jiru kana. Lafa warra Daadhii Burqaati. Lafti sun guutuun hanga dhaqee lafa Saamiti jedhan kana gaanitti fiigaan kun hunduu nama lafa qonnaa Daadhii Burqaati. Ilmaan sanyii warra Daadhii Burqaa keessaa nama tokko qofaatu kaaree meetirii 200 qabaama. Eessa dhaqa nama warri balballi Daadhii Burqaa sun jiru? Tuulamni Arsii weeraruudha dhaqe. Bakka dhaqu dhaqeetti baqate. Tuulamni Arsii jiru amma Arsii walii wal qixa miti lakkoofsisa. Lafa abbaasaa irraa fudhataniiti dhaqe jechuudha. Gaafa sana lakkoofsi uummataa xiqqaa waan ta'eef Arsiin Boorannis obbolaan isaa Tuulamaa ofitti fudhatee lafa kenneefi jiraachise jechuudha. Hansaarraa immoo ni buqqa'e. Finfinnee kana ilaali. Finfinneen amma Amaarri persentii 65 ol. Gaafa biyya kana dhufanii qawwee Oromoo ittiin ajjeesan qofa qabatanii dhufanii. Baala tokko namni baatee dhufee jiru. Warri Tigraay baala tokko Oromiyaatti hin finne. Amaarri baala tokko Oromiyaatti hin finne. Balaan kun hundi ibiddi kun hundi erga Tuulama irratti qabbanaa'eeti Maccatti, Arsiitti, Itu Humbannatti achi darbe jechuudha. Warri Walloo fi warri Tuulamaa akka malee ta'an. Ammallee akka malee ta'aa jiru. Ammallee. Bari qabeenyi depreciation hin qabne lafa dhala. Qabeenyi lafa caalu hin jiru. Namni lafa hin qabu taanaan homaa hin qabu. Warri waa qoratanii naannoo kana maaltu jira lafa qotanii gaarreen keessaa holqa keessaa waa baasanii uummata akkasiitu as jiraachaa ture ka jedhanii barreessanii lafarra jira bar qilleensa irra miti. Lafa hin qabdu ta'e eenyummaa keetu bada. Lafti hin jiru taanaan eenyummaa keetu bada. Dhiifama naa godhaa kitaaba tokko
barbaadaa dubbisa namni biraas akka dubbisu godha. Maali Oromoo Research Center jedhanii waajirri tokko jira ammaan kan mootummaadhaan deeggaramu kan mootummaadhuma obbo Shimallis Fa'iin deeggaramu. Kitaaba tokkotu ba'eera. Namoota hedduutu barreesse walakkaasaa wal beekna. Piroofeesar Tasammaa fa'aa, Dooktar Guutuu fa'aa, obbo Taaboor Yaamee feetu keessa jira warra barreesse kan. Kitaabni kuni qabeenya guguddaa Finfinnee keessa jiru tarriseera. Waan baay'ee barreessaniiru. Waan qabeenyaa ka ilaalu kan Finfinnee keessa jiru keessaan ka ilaalu Oromoon keessa hin jiru. Lafti immoo akka warra Tuulamaati. Kanaaf hin dubbatamne ka Tuulamni ta'e akkatti ibsanis hin qabu, akkatti dubbatanii fixanis hin qabu. Kanaaf an deddeebisee kaasaa jechuudha kooti nan dheeressee dhiifama. Bara chaartaraa asitti bu'aa qabatamaa addi bilisummaa Oromoo buusee qabsoo of jiraachisuun alatti maalidha jettanii amantu? Gaaffii irraa akka agaa kuni ka guddachaa deemudha. Gaaffiin adda bilisummaa Oromoo bilisummaadha. Bilisummaan kun daangaa qofa miti. Bilisummaa ilma namaa, bilisummaa daangaa Oromiyaa, bilisummaa afaansaa, yaadasaa, Oromummaa. Inni kuni guddachaadha dhufe. Fakkeenyaaf afaan Oromoo amma sadarkaa PhD'tti kennama. Gaafa jalqabaa namni barsiisuu danda'u iyyuu rakkoo ture. Addi bilisummaa Oromoo kan irratti jabinaan hojjete. Daangaan Oromoo inni gaafa chaartaraa sunuu inni caccabe. Isa ammayyuuttuma jira. Isas falmaadhuma ture. Ammas falmaadhuma jira. Oromoo keessatti yaadi Oromummaan kun Oromoo ta'uu, Oromoo ta'anii jiraachuu, saalfatamuu, kabajamuu, tokkummaa Oromoo, afaan Oromoo kadhuma qabu miti kun. Gaafa akkasii hojjetame kana booda hin hojjetamu ka jedhamu tun ta'in inni milkaa'e tikfamuudha qaba. Inni hir'ate itti guutamuudha qaba. Ammallee kaafee hedduutu jira. Ittuma jiraachuu. Tole dhumarratti dhaamsa qabda yoo jiraate? Oromoon waa yaaddessaatutti dhufaa jira. Isa kana yeroo biraa walii ibsina sagantaa biraatiin. Warri kaabaa Oromootu nu weeraree, Oromootu nu cabsee, miidiyaa isaanii nan dhaggeeffadha afaan isiniin jedha. Warra guguddaa afaan isaanii nan beeka isiniin jedha miti afaan warra Tigraay kana. Isa afaan Amaaraa walumaan dhageenya. Duula hedduutu Oromoo irratti gaggeeffamuuf deema. Karaa miidiyaas, karaa dinagdees, fiizikaalii lolaanis. Warri kaabaa Oromoo loluuf deema. Faannoon Wallagga lolaa jira. Isinitti meera oona ja'a amma isaan qabatanii jiran. Nama fixaa jiru. Waraana miti kan isaan lolan. Waraana mootummaa qofa miti. Oromoodhuma argan ajjeesu. Goojjan Buree fi Finoota Salaam naannoo Daangilaa kana argitanii baajaajii irratti ijoolleen abjuu ishee hawwii ishee maal barreessitu ijoolleen keenya. Miinii baasii irratti የወለጋ በሬ jedhanii barreessan. Maa jechuudha Wallagga dhaqanii horii saamanii dhufanii warra bitatanii. Akka jedhanii barreessan miinii baasii irratti baajaajii irratti namni akkasitti Wallagga dhaqee horii saamee loon saamee gurguree makiinaa bitate akka jagnaatti achi faarfama. Haaraa sichi dhufaa jechaa jiru miti lolli Oromoo irratti eegaleera. Kanaaf Oromoon utuu miidhaan kun isa biran ga'iin qaamaan kana caalaan guddatiin mari'achuu qaba. Kanaaf immoo harka olaanaa akka qabu mootummaadha. Mootummaan kana tolchuu qaba. Gaafatama guddaa qaba. Paartilee waliin illee mari'achuu qaba. Namoota beekamoo jaarmee adda addaa waliin illee mari'achuu qaba. Aniifati illee lama taanii mari'achuu qaba. Humni keenya aga mootummaas ta'uu baatu warri as keessa jiru kunillee teenye mari'achuu qabna jechuudha. Argitee ilaalcha adda addaa qabna. Qabeenya adda addaa qabna. Beekumsa adda addaa qabna. Oromummaa fi Oromiyaa garuu waliin qabna. Aniifati walii galuu baannillee ijoolleen keenya booru Oromiyaadhuma qabdi jechuudha. Lafa biraan qabdu, biyya biraan qabdu. Aniif obbo Shimallis ijoollee qabna. Oromiyaadhuma qabu. Aniif innis biyya biraan qabu. Ilaalchi siyaasaa keenya adda adda. Biyya adda addaa garuu qabu. Mari'achuun dirqiidha. Kan ammoo ana caalaa kan amma gochuu danda'u obbo Shimallisidha. Maaliif aangoota isaa harka isaa jira?
Kanaafi Oromoon walii obsee mari'achuu qaba yookaan miidhaa guddaatu irra gahaa jedheetan kan dhaamuu barbaada.